Fakkaatanii buluu mannaa fagaatanii buluu wayya jedhe Shee Bakrii Sabaloo. Tiyya akka godhu natu beekaa na jalan deeminaa jedha yoo lolaaf bahu akka Aliyyi Waariyoo. Duuti luynaa kumata gootaa takkatti hima jedha Haaji Aadam Saaddoo. Wallaahi ani Oromoodha, Oromoo jennee baane Sumaalee jennee hin gallu jedhe Haaji Abdullaahi Ganamoo. Gabrummaa irra duuti bilisummaadha jedhe Elemoo Qilxuu. Lubbuutu bada malee dhugaaf seenaan hin badu jedhe Taaddasaa Birruu. Namni bilisummaa hin qabne sareedha, keessattuu saree rooba jedhe Jaarraa Abbaa Gadaa. Nama biyya teenya irratti anatu isinii beeka, anatu isin bulcha nuun jedhu hin barbaannu jedhe Nadhii Gammadaa. Yaa goota, eessa jirta ka akka Galatoo dheekkama? Ajjeefnullee jannata, duunullee jannatuma jedhe Hasan Waaqoo Diimaa. 99 yaadadhu, qabsoo barandaa deemaa. Wal beekuu irra walii beekuu wayya jedhe Haaji Huseen Zoraa. Biyya abbaa keennaa irratti akkanatti reebamne jiraachuu manna du'uu wayya jedhe Koloneel Alamuu Qixxeessaa. Qabsoo dhiisaa jennaan diinatu nu dhiisaa dhiifna jedhe Haaji Sumii Abbaa Washaa. Bilisa ta'ee dhaladhe, bilisa ta'ee jiraachuu dadhabus bilisummaa kiyyaaf qabsaa'uu irraa kan na dhorgu hin jiru jedhe Dinkuu Dayyaasaa. Dhagahi maqaa gootaa ka beeku si gayyaasaa. Dhiigni kiyya mirga ummata Oromootiif ka dhangala'u waan ta'eef dhiiga gatii malee jigee miti jedhe Maamoo Muzammil. Nuti Oromoodha, ka lolluufis ummata Oromooti malee biyya isiniif kennuufi miti jedhe Muhammad Zaakir. Sodaanneellee hin galle, qawweellee hidhamne hin galle, isin Oromoota haftan dabalachuu galle jedhe Aliyyii Dirree. Jeedala ta'ee waggaa 100f jiraachuu irra leenca ta'ee guyyaa tokkoof aadee du'uu naa wayya jedhe Jeneraan Huseen Bunee. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hordoftoota Oromoo Muslim Media kan karaa peejii keenya Oromoo Muslim Mediaatiin nu hordofaa jirtanii fi akkasuma karaa chaayinaala yuutuubii keenyaa Oromoo Muslim Mediaatiin nu hordofaa jirtan martinuyyuu, nageenyi Rabbii bakkuma jirtanitti isinirratti haa jiraatu isiniin jenna. Inshaallah, akkuma beekamu guyyaa har'aa sa'a kanarraa eegallee sagantaa gaaffiif deebii hawaasaa qabna. Kunoo takka jennee eegallee jirra jechuudha. Sagantaan kun kutaa arfaffaadha. Ustaaza keenya, sheekaa keenya Shee Ahmad Najaashii deebii keessaniif ka isinii kennan jechuudha. Gaaffii keessaniif deebii ka isinii kennanii. Inshaallah, hanga isin karaa iimootiin yookaan karaa waasaappiitiin gaaffii keessan record gootanii ergitanu gaaffii hawaasaa bal'aa nu bira jiruuf deebii laannaa, qajeelatti nu hordofaa isiniin jenna. Inshaallah, ustaazii, hawaasa nu dhiyeessaa, gaaffii itti seenaa kallattii. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، تبارك الله. Baga nagaa jiraattan, baga Rabbiin fayyaa nagaa isinii kenne. Dhiyaadhaa, waliin insha Allah faayideffanna. Gaafii asiin dura nu dhiyaate tokko tokko yeroo aga yeroon nu hayyame dandeettii Rabbiitiin irraa jawaabna. Waliin haa caqafannu, dhiyaadhaa jenna. Jazaakumullahu khayran. Maashaallah, sheekh keenya, Rabbiin umurii teessan keessa barakaa nu haa kaa'u isiniin jenna. Inshaallah, kallattimaan gara gaafiitti seenaa. Obboleettiin teenya takka waan isiin gaafattee, mallaqa Itoophiyaa 60,000, birrii 60,000 irraa zakaan meeqatu bahaa jettee gaafatte. Maashaa Allah, agartee maallaqni zakaadhaa ka agartaniitiin irraa bahu birriin qara agartanii yoo isiin nisaaba geette, wanni ilaalamu tokko mallaqi kun nisaaba gahu. Ba'da nisaaba beeyne agartanii sharxiin lammaffaa waggaan irra naannayu. Eega isiin nisaaba jechuun bakka irraa zakaan baasuun wajjabu yoo isiin geette jechuudha. Suni agartaniitiniin diinaara. Gartaniitiniin diinaara gartaniitiniin dirhama 200 yookiin diinaara 20 jechuu, agartanii mallaqa durii ka warqii yookiin agartaniitiin ka meetaa hisaaba ammaatti yookiin giraama zahabaa yookiin ka warqii giraama 85 yoo inni dhaqqabe jechuudha. Idan yoo inni hagana dhaqqabeetiin hin jenne, birriin 60,000 kuni gartaniitiin ka giraama hagasii ka dhaqqabu taate. Yoo isin giraama sanii gad taate, gartee zakaan irra, yoo isin amma giraama san taate, zakaan gartanii nisaaba geette jechuudha. Yoo isin nisaaba geetteetiin jenne ni laalla jechuudha. Waggaan irra naanna'e immoo naannofni haga abbaan kun horii kana mallake, haga abbaan horii kana horate jechuudha. Yoo waggaan irra naanna'e, amma kana agartanii rubu'a ushrii keessaa baafna jechuudha. Rubu'a ushrii jechuun 60,000 kana qara 10f hirra, 10f qoodna jechuudha. Baada 10f hirree irraa baane, deebinee agartaniitiin maal deebii argannu kana agartee 4f hirra jechuudha. Agartaniitiin maal rubu'a ushrii waan jedhaniif. Ka deebiin asirraa nu bahu gartanii zakaa yookiin agartanii waajibaa kan nu baafnutu mallaqa kanarraa 60,000rraa kana ta'a jechuudha. Jechuun birrii 1,500 ta'a jechuudha agartaniitiin. Yookiin agartaniitiin maal akkanaan jechuudha. Inni nisaaba gahee birriin 60,000 gara nisaaba geettu mun geenne ilaaluu qabna. Jechuun giraama warqiidha 85 dhaqqabee moo hin dhaqqabne agartaniitiin, yookiin agartanii hisaaba agartanii nisaaba fiddaatiin. Illaa ulamaan khilaafa jira, fiddaan laallanna moo warqii yookiin zahabaan laallanna jecha irra khilaafa guddatu jira jechuudha. Irra guddatee ammaan tana addunyaan namni kalaalutti jiru gariin zahabaan laalu jiran jechuudha. Zahabni kun agartanii gabaa keessatti akkuma durii agartaniitiin qiimaan isaa waan lafa keessa jiruuf jecha gatii zahabaatiin yookiin qiimaa zahabaatiin agartanii ilaalla. Yoo isiin zahabni amma giraama 85 jechuudha. Kanaan laallaa jee. Warri gariin agartanii dirhama yookiin agartanii fiddaan laalla jechuudha. Fiddaan laakiin agartee yoo fiddaan laalle agartanii rubbama agartanii osoo hagaan agartanii ka warqii san hin dhaqqabin duratti dhaqqabuun hin mala nisaaba zakaa sun agartee faayidaa miskiinaaf irra jirti. Warri gadiin warri agartaniitiin miskiinaa irra jirti, miskiinaa laale fiddaadhaan hisaabee agartanii nisaaba hisaabee akkasiin baasa jechuu. Fiddaan argatanii dirhamni 200 giraama hagamii agartanii katabanii 500f wayii akkasii agartanii 500 fi wayii ta'a jechuudha. Giraama haganaa fiddatti giraama fiddaan yoo akkas laalle agartanii mallaquma xiqqatu zakaa gahaa jechuu hin dandeenya jechuudha. Yoo ammoo warqii laalle, warqii giraama 85 haga inni gahu zakaan hin wajjabne yoo karaa warqiitiin laalame. Warri gariin kanaan laalame kan inni dura gaheen laallallee warri jedhini. Alaa kulli haala agartaniitiniin yoo isiin nisaaba mallaqi kun nisaaba gaheetiniin jenne, 60,000 ta'e, 80,000 ta'e, 100,000 ta'e, achi ol ta'e, achi gad ta'e, nisaaba kalaalu. Yoo nisaabni ilaalameetiniin beekame, akkasitti agartaniitiniin ma rubu'a ushrii keessaa baana. Rubu'a ushrii jechuun qabeenya keessan fulaa 10 qooddee, 10 san waan argattu agartee 4 qooddee jawaabni argamu zakaata jechuudha. Fakkeenyaaf 60,000 argataniitiin yoo ati agarteetiin fulaa 10tti qoodde agartaniitiin 6,000, 6,000 san ammallee dhufteetiin fulaa 4tti qooddeetiin 1,500 ta'a. Yaanii 1,500 irraa baasanii jechuu ta'a. Wallaahu a'lam. Maashaallah ustaaza keenya. Obboleettiin keenya takka waan jettee, abbaan koo fedhii kootiin ala nama umrii anaan dachaa hedduu deebiutti na heerumsiisanii, sana booda jalaallee galee, ammallee fuudhanii itti na deebisanii, ammallee jalaa badee nama san jalaa galee, jaarsonni ardaa dhiisi jedhanii irraa na dhoowwanii, amma immoo abbaan kiyyatti dawalee nama sanitti nika mucayyoo tiyyarraa buusii jennaani, qara nika kiyyaan jirti jedhee itti qoosee, ani immoo biyya alaa kana jira, itti dawwalee nika narraa buusii an jennaaniin natti deebi'ii naan jedhee, nikaa kana akkamitti ofirraa buusuu qaba jettee gaafatte. Bareeda, maasha Allah, alhamdulillah. Wasalaatu wassalaamu ala rasuulillah. Qara waan laalamu nikaahni namni wanni wal fuudhuu fi jireenya gaarii waliin dabarsuu fi hayaata ofii jiruu fi agartanii ka duniyaatiif ka akiraa waliin ijaarachuu fi kanaafuu walitti dabalamiinsi ka khayrii nuu dabaluu fi ka gammachuu nuu dabaluu fi ka agartaniitiin maal jiruu gaarii nuu dabalu ta'uu qaba malee ka jiruu nutti dhiphisu ta'uu hin qabu. Ka gammachuu nurraa balleessu ta'uu hin qabu, ka jireenya keenya booressu ta'uu hin qabu jechuudha. Kanaafuu agartanii akkana jechuun maal jechuudha? Namichi hojjaa dubartii fuudhu laallatuu qaba. Ta irraa gammade, ta irraa argitaniitiin gammadee qalbiin isaa jaalatte fuudhuu qaba. Isiilleen akkuma san gartaniitiin imma nama isii agartaniitiin kadhatu yookiin isii fuudhuu fedhu kana ka isiin irraa gammaddu, ka isiin agartaniitiin jaalattu ta'uu qaba. Kanaaf agartanii dubartii idnii gaafatanii. Fakkeenyaaf agartanii ijoollee dubraa agartaniitiin hojjaa namaa kennan abbaan kennuu hin danda'a. Laakiin agartee idnii gaafatuu qaba jechuudha. وإذنها صماتها جاني إذني قولون إسيو كبيكمون أغرتي چل إنسان يو إسين إبلو سكنن جاني إسين چلفتي جالتي يو أكسي شرعين كينا hayyama isii agartaniitiin immaan hayyama barbaachisa jechuudha. Hayyama barbaachisa jechuudha. Kanaafuu agartaniitiin yoo isiin ammoo hayyama san bira dabarte isiin didde, abbaan agartee dirquun hin malle, argatanii dirqiidhaan kennuun hin malle jechuudha. Maaliif jennaan shar'iin islaama mirga nama hundaatu eege. Dhuguma abbaa malee agartaniitiin namni agartaniitiin isiin isii ufiif kennuun hin malle, abba kennuun malee. Ammas agartaniitiin maal nikaa namni hidhuun malee abba malee. Kanaafuu ka abbaa argitaniitiin osoo abbaan jiru namni biraa hayyama abbaatiin malee hidhuu hin danda'u. Akkasiifuu laakiin agartee kanaa waliin shar'iin isiillee mirga eege jechuudha. Isiillee maal mirga eege, hayyama isii gaafachuu barbaada. Eega isii gaafatanii isiin diddee, isii dirquun agartaniitiin umrii yoo feete hiriyyaa isii haa ta'u yookaan isii irra guddaa haa ta'u yookaan isii gadi haa ta'u, shar'iin hin dho'arre. Laakiin ammoo ridaan nafsee isii barbaachisaadha. Jaalaltiin isiitii fi qeebaltiin isii, idniin isii barbaachisaadha. Yoo isiin agartaniitiin didde, isii dirquu yookiin isii gidduun jiru isii xureessuu yookiin booressuu yookiin agartaniitiin maal yakkuu ta'a jechuudha. Kanaafuu abbootiilleen san ofirraa laallatuu qaban jechuudha. Alaa kulli haala eega abbaan kennee nikaani kun agartaniitiin deeme, baada sanii agartaniitiin maal jiruun sun agartaniitiin maal xurooftee booroftee deemuu diddeetiin agartanii gadhiisan, namichi gadaa dhiisuu, namichi gadi hin dhiifne, argitaniitiin maal qaaditti dhiyaatanii agartaniitiin maal ofirraa buusuun karaa agartaniitiin qaadiitiin seeraan agartanii ofirraa buusuu shar'iin ni hayyama jechuu. Wabillaahi tawfiiq. Maashaallah. Gaaffiin itti aanu, obboleettiin teenya takka waan jettee, Rabbiin afiyaa guutuu Rabbi haa kennuu fi ni dhibamti jechuu waan isin gaafatte. Daha irratti miidhamee, yeroo dahuu miidhamee, dugda kana miidhamee, yeroo salaataaf jedhu yoo gadi jedhu hafuura narraa ba'a, salaata kiyya akkamitti salaataa jettee gaafatte. Rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'ala "Fattaqullaha mastata'tum" jedhee, haga dandeettaniin na sodaadha, akka dandeettaniin agartanii jechuudha. Namichi yoo dhaabatee salaatuu hin dandeenye taa'ee salaata, yoo taa'ee salaatuu hin dandeenye ciisee salaataa jechuudha. Yoo ciisee argitanii salaatuu hin dandeenye qalbiin salaata jechuudha. Haga dandeettiitiin Rabbii gabbaran jechuudha. Kanaafuu agartaniitiniin yoo agartaniitiniin teessee salaatuu uduun isiin diigamne taate, teessee salaatuu qabdi jechuu agartaniitiin. Allahu a'lam. Maasha Allah, obboleessi keenya tokko waan jedhee, aariidhaan "Deemi abbaa keetitti heerumi" jedheeni yoo jedhe jaartii tiyyaan, ka ammoo nika hiikuu hin fedhin, nikeen isii ni badaa jedhee gaafate. Maal jettame? Aareetiin "Deemi abbaa keetitti heerumi" jedheeni jaartii tiyyaanii, ofii niyyaa kiyyatti nika hiike jechuu hin qabu, lubbuu kiyyarra nikeen isii na hin badaa sababa kanaan jedhe. Bareeda, namichi deemi abbaa fedhe heerumi yoo ni xalaaqa itti niyyate, agartee xalaaqa itti niyyate, xalaaqa hin ta'a jechuu abbaan itti niyyate. Yoo abbaan xalaaqa hin niyyatin agarteetiin maal xalaaqa hin ta'u jechuudha. Yoo abbaan xalaaqa niyyateetiin deeme abbaa feetee muraanni isaa gassi dhiise, nikaa hin qabdu, yaani hin qabdu jecha wanni isaan niyyatee akka jedhee jiraate, khalaas agartaniitiin maal xalaaqamte. Yoo abbaan hoomuu niyyatin akkanumaan aarimamtee garfeeti deemire inni ka jedhu taate, suni agarteetiin maal xalaaqan ta'u jechuu. Rabbiin aafiyaa namaa kennu. Obboleettiin teenya takka waan jette, abbaan koo dur mallaqa dhalaa nyaataa turanii, amma abbaan koo yoo maal godhe Rabbiin araaramaa fi lubbuudhaan ni jiranii. Tawbachuu qaban, khalaas agartaniitiin yoo qara wallaalaaf mallaqa dhalaa nyaatan taate tawbachuu agartaniitiin, waan dabree akka qara isaan nyaatanii dabreef Rabbiin agartaniitiin himma nama hin qabu jechuu agartaniitiin himma. Rabbiin agartee suuraa Baqaraatti dubbatee jira. Agartanii waan dabreef ribaa waan dabre ka isin agartanii imma isin nyaattaniif Rabbiin nama hin qabu jechuudha. Ka ammaa achi ammoo namni agartaniitiin haraamummaan ribaa isa dhaqqabdee baratee dhagaheetiin je'e gartee ribaa nyaatuun haraama hin qabamaan jechuudha. Yoo ammoo ka qara dabre wallaalaaf haraamummaa wallaalaaf nyaateetiin je'e san Rabbiin isa hin qabu, wallahu a'lam. Maashaallah, gaafiin itti aanu obboleetti mateena tana gaafate: Qur'aana namni hadiyaa naa kenne, ani immoo haadha tiyyaaf niyyadhee masgiidaaf kenne, Qur'aana niyyaan ajriin Qur'aana kanaa nama hadiyyaa naa kenne saniif yaati moo anaaf yaati? Namni egaa hadiyyaa sii kenne mallayte jechuu, gartanii horii karaan mallakanii tokko karaa hadiyyaa namni sii kenne gartanii karaan mallayta hibaa jechuu. Rabbi namni sii kenne ka mallakuu dandeetta, dhaalaan mallakuu dandeetta, ka dhaabdee mallakuu dandeetta. Eega mallayte horiin kan keeti jechuudha. Horii kan kee agartaniitiin feetee sadaqatte moo feetee agartaniitiin nyaatte moo agartaniitiin mirga guutuu itti qabda jechuudha. Kanaafuu eega gartee sadaqatteetiin jette sadaqaan siif yaa, inni ammoo sawaaba hadiyyaa waan sii kenne keessaa argata jechuudha. Ati ammoo waan waqfii gooteef agartaniitiin imma ofirraa goote, haadha teetiif goote, abbaa keetiif goote, sawaabni waqfiidha kan keeti. Maal jennaan, innamal a'maalu binniyyaati. Agartaniitiin imma namni waqfii kana niyyate sihi jechuu agartanii. Inni ammoo hadiyyaa waan sii kenne sawaaba hadiyyaa isaan argata. Namuu agartaniitiin waan niyyate argata jechuu. Allahu subhaanahu wa ta'ala a'lam. Maasha Allah, gaaffiin itti aanu obboleessi keenya tokko waan jedhe: yeroo azaanatti jiran salaamata nama gaafachuu fi nama jalaa qabuun tahaa yeroo azaana keessa jiran jedhee gaafate. Yeroo azaana irra. Azaana yeroo azaanan ijaabaan barbaachisaadha. Ijaabaan agartaniitiin azaana mu'azzina yoo inni azaaniitiin jedhe faqulu misla maa yaquulu المؤذن jedhan, waan inni jedhu jedha. Yoo inni Allahu akbar, Allahu akbar jedhe, Allahu akbar, Allahu akbar jedhe, akkasuma jenna jechuu agartaniitiin. Kanaafuu namni salaama nu gaafateetiin hin jenne deebisaan ijaabaa agartanii nurraan dabarsitu agartaniitiin deebisuun agartaniitiin imma hin barbaachisa jechuudha. Okay. Gaafiin biraa, gaafiin itti aanu, yaadachiisa qabnaa hordoftoota peejii Oromoo Muslim Miidiyaa, gaafii yoo qabaatan karaa lakkoofsa Feesbuuk irratti isinii qorree jiru kanaan karaa WhatsAppii record gootanii erguu dandeettanii jechuudha gaafii keessan, yookaan karaan immoo deebii keessan ittiin hordofuu dandeettan peejii keenyaa fi chaayinaala YouTubeii keenya irratti deebii keessan hordofuu dandeettanii, achumaan chaayinaala Oromoo Muslim Miidiyaa jedhu ka YouTubea subscribe gochuu hin irraanfatinaa isiniin jenna. Kallattimaan gara gaafiitti aanutti deema. Obboleessi keenya ammas waan jedhee: guyyaa jum'aa imaama kuxubaa godhuu yoo ol seene tahiyaa masjiidaan hin salaatamoo cal'isee taa'aa jedhee gaafate. Alhamdulillah. Namni yeroo guyyaa khutbaadha dhugaa aadaaba jira, waan namni ta'uu malee jira, waan namni hin taane jira. Khutbaan barbaachisaadha. Khutbaa gartanii yeroo khutbaadhaa hin haasaan, hin dubbatan, dhikriillee hin godhan jechuudha. Namni garii yeroo khutbaadha gartaniitiin ka garii waa qaraa, ka garii tasbiiha godha, ka garii jal'isee Quraana ijaan qaraa, ka garii waan biraatu fuudhee gartee qaraa, ka garii mobaayila fa'aa olii gad oofaa. Kun cufti agartanii khilaafa shari'aati. Hin barbaachisu, kun cufti faallaa shari'aati jechuudha. Gartaniitiin khutbaan ka barbaachisu cal'isanii caqasuu barbaachisa jechuudha. Kanaafuu namni osseene hoo akkam ta'a? Tahiyyaa masjidaa hin salaatamu salaatu. Namni yeroo osseene tahiyyaa masjidaa salaatuu qaba. Tahiyyaa masjidaa salaatuun agartaniitiin imma sawaaba khutbaa caqasaa san isarraa hin balleessitu. Kanaafuu namichi osseene tahiyyaa masjidaa salaatu malee hin taa'u. Osoo agartee khaxiibillee khutbatti jiraate tahiyyaa masjidaa salaatu malee hin taa'u jechuudha. Kanaaf tahiyyaa masjidaa kuni waajiba moo sunnaa jedhu ulamaan agartee warri agartanii waajiba yoollee ni jira, laakiin isiin sunnaadha, sunnaa mu'akkadaadha, wallahu a'lam. Ammoo salaatu malee hin taa'u jechuudha khutbatti illee osoo imaamni jiraate. Maasha Allah, gaaffiin isaanii obboleessi keenya kana gaafate: Jum'aa booda raka'aa lama salaatamoo afur salaataa jedhee gaafate. Jum'aa booda, maasha Allah, raka'aan ka jiru afur salaatuun hin jira jechuudha. Ati haga feete salaatta, lama salaatte bira dabarsite gartaniitiin maal, ammoo ka jiru afur jechuudha. Lama achi masjida salaatte, lama rakaa lama mana yoo salaatte bareeda. Ammoo afranuu agartee masjida salaatte illee dhoowwaan qabu. Ammoo rakaa afurtu jira jechuudha. Ba'da jum'aa rakaa afurtu jira jechuudha. Ati yoo afur Rabbi sii laaffisee salaatte, walillaahi alhamdu, agartaniitiniin kana maa laaffisu Rabbi. Yoo lama illee salaatte, maasha Allah, bareeda. Kanaafuu agartaniitiniin maal sunnaa abbaa Rabbi laaffiseef agartanii laafti jechuudha. Rabbiin nu haa laaffisu. Maasha Allah, obboleettiin teenya takka waan jettee, ani warri bira jiru sa'a salaataaf sa'a dheeraa naan hayyamanii, salaata waajibaa qofaan salaata ni salaata sunnaa dhiisuu kiyyaaf ni dalaahaa jetti. Sa'aatii xiqqoo naa kennanii. Bareeda, maasha Allah. Salaata waajibaa callaa salaata sunnaa yeroo ittiin qabu gartaniitiin maal hojii namaa keessa jiruuf jechuudha. Homuun qabu, rakkoo tokko hin qabu. Gartanii yoo dandeettee waajiba, Rabbiin kan nama qabuu fi waajibaaf nama qabu malee sunnaaf nama hin qabu. Namichi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dhufee agartanii waajiba gaafatee, salaata waajibaa gaafatee, namichi Araaba salaata waajibaa itti himan. Shanan kana malee waajibni hin jirtu yani yoo taxawwaa salaatte malee agartaniitiin. Soomallee akkasuma gaafatee, kana malee hin jiru yoo taxawwaa salaatte malee jedhanii agarte. Kana malee hin jira, hin jiru yoo taxawwaa salaatte malee, akkanaan gaafate jechuudha. Kanaafuu garteetiniin hin hanqisullee ittillee hin dabalullee jee Nabi Muhammadiin duratti dubbate jechuudha. Hin hanqisullee waan dhagaye kana, ittillee hin dabalu. Yoo akka jedhe godhe, namichi kun agartaniitiin maal warra jannataatii jee jechuudha Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akka jedhan nabiin. Kanaafuu gartaniitiin waajiba isaa wanni Rabbiin nama qabuu fi waajibaafi malee sunnaa maan salaatiniif nama hin qabu. Laakiin ammoo sunnaan kun, obboleeyyan keenya, Rabbiin maaliif karaa nu godhe? Waan waajibaan jabbaran jechuudha. Duratti illee sunnaa nuu kennee, duubatti illee sunnaa nuu kennee agartanii salaata hedduu keessatti. Maaliif? Faayidaa hedduutu keessa jira sunnaa salaatuu kana. Nawaafila kana faayidaa hedduutu keessa jira. Faayidaa kana keessaa ka irra jabaadhaa, guyyaa qiyaamaa yeroo amala namaa agartanii ilaalanii amalli kee sirraa naqsii sirraa ir'ate. Waajibu salaata waajibaa kan si ilaalanii maal akka barbaachisutti ati shuruuxa isaa guuttee fa'a salaanne, arkaana isaa fa'a guuttee ati hin salaanne, agartaniitiin imma sifa isaa fa'a waan barbaachisaa hedduu agartaniitiin hin guuttee hin argamsiifne. Kanaaf jecha salaanni kee sirraa hin hir'ata. Salaata sirraa hir'atu kana maaliin sii guutan jennaan, sunnaan sii guutan. Yoo namichi sunnaa qabaate nawaafila isaa laalaafi jedhan. Nawaafila yoo ati qabaatte fulaa waajibaa sirraa hir'ate kana kanaan sii guutanii jechuudha. Kanaafuu agartaniitiin waan nu jechuu dandeenyu, nawaafilli sunnaan axirii yookiin agartaniitiin dallawaa agartaniitiin maal waajibaati. Yoo ati agartanii sunnaadhaan agartee waajiba kee marsite, waajibni hin tiifama jechuudha. Maal namni sunnaa salaatu, sunnaa jabeessu, shakkaan hin jiru haga inni waajiba jabeessu. Namni ammoo sunnaa laaffisu, agartanii sunnaa laaffisu, waajibni isaa qarree yookiin qarqara jira jechuudha. Agartee waajibni isaa irraa agartaniitiin imma hanqinni itti argamuun ni mala jechuudha. Kanaafuu agartaniitiin namichi yoo sunnaan natti dhiyaate, Rabbiin guddaan hadiisa al-qudsii keessatti kajee sunnaan natti dhiyaate agartee maal ta'aaf jedhe? Agartanii kuntu sam'ahu alladhii yasma'u bihi, gurra inni dhagahuun ta'aaf jedhe namni yoo sunnaan natti dhiyaate. Qara wanni haga waajibaa Rabbi ittiin dhiyaatan hin jiru, fardiidha Rabbi ittiin dhiyaatan hin jiru. Agartanii garbichi kiyya waan waajibaa caala wanni inni natti hin dhiyaatu hin jiru, Rabbiin guddaan jedhee jira. Wanni Rabbi ittiin namni baay'isee guddisee dhiyaatu agartaniitiin waajiba. Ammoo nawaafilli agartaniitiin ajaa'iba jechuudha. Maan nama nawaafilaan natti dhiyaate tokko shakkiin qabu, nama waajibaan Rabbi dhiyaate bira dabarsetu sunnaan yookiin nawaafilaan Rabbi dhiyaate. Namni nawaafilaan Rabbitti dhiyaate maal jee? Gurra isaa dhageettii isaa ta'aaf jee. Akkuma san harka isaa ta'aaf jee kan inni qabatuun, ija isaa kan inni arguuf ta'aaf jee. Agartanii yoo inni na kadhatillee kennaaf jee, yoo inni agartee naan maganfatillee agartaniitiin maganuu san isa baasa jee, waan inni na kadhate kennee fi waan inni agartee irraa gara kiyyatti dheesse isa baasa jee. Sun cufti faayidaa nawaafilaati. Nawaafila dhiisuu hin qabnu. Kanaafuu nawaafila haa jabeessuun ammoo waajibaa miti. Yoo dhiifte ittiin dilooftu. Yoo agartaniitiin imma waajiba agartanii, waajibni waan jedhan agartaniiti waan namni yoo hojjatu. Gartanii sawaaba itti argatu, yoo ammoo dhiise iqaaba itti argatu. Sunnaan ammoo yoo hojjatte sawaaba itti argattu, yoo lakkifte ammoo iqaabni ati yookiin qixaatiin agartanii punishmentiin si qabatu hin jiru jechuudha. Wabillaahi tawfiiq. Maasha Allah, muftii keenya hedduu galatoom jennaani, ibsallee akkaan bal'aa itti kennanii ustaaznillee. Gaafii itti aanu, obboleettiin teenya ammoo waan jettee, obboleettiin teenya takka yeroo heeydiin irra jiru numa ibaadaa tolchuuf bololan, obboleewwan teenya hedduun isaanii maasha Allah. Yeroo heeydiin irra jiru Qur'aana carqii harkatti maradhee yoo banadheenii qara'e akkamii? Labzima Qur'aana kana, Qur'aanuma kana carqii harkan maradheeti fuula isaa kana banaa yoo qaradhe akkamii yoo qara'e? Masalaan agartanii tuni bal'ifnee yeroo biraa isinii jawaabna. Maal jennaani, khilaaf ulamaatu jira. Mumkin namni hojjaa dubartiin aadaa qabdu Qur'aana qabachuun hin gayamu hin gahu keessa agartaniitiin hin gayamu hin gahu agartanii khilaafa ulamaatu jira jechuudha. Kanaafuu agartee Qur'aana hin qaraatimu qaraatullee agartanii yoo ka Qur'aanni in dagadhaa yookiin agartee ni irraanfadhaa ka sodaattu taate ni qaraatiyan, yookiin ammoo agartaniitiin hin qaraatu. Qur'aana qabachuun hin gahamu gahuu agartanii fuqahaan agartee a'immaan hin qabatanii jedhan agartaniitiin hin qabatanii. Kanaafuu agartanii warri mu'aasiraa ka agartanii homuu hin qabu jedhu. Masalaa kana kanarratti haqiiqa goonee ilaallee insha Allah isin jawaabna of duratti. Maasha Allah, gara gaaffiitti aanutti dabarraa. Obboleessi keenya tokko waan jedhee, lukkuun waan najisaa nyaattu jedhe, lukkuun waan najisaa nyaattu foon isii ni nyaatanii jedhe, foon isii ni nyaatama jedhee gaafate. Yoo isin waan najisaatiin ka jiraattu taate jallaalaadha agartaniitiin hin nyaatan jechuudha. Waan najisaatiin ka jiraattu taate najisa sanirraa agartee waan marguuf agartaniitiin jismiin isii yookiin foon isii kanarraa waan ta'eef, eega isin jallaalaa taate hin nyaatan, hadiisatutti jira. Maasha Allah, gaaffiin itti aanu, abbaa warraa koo haadha manaa yeroo lamaa hiikee jedha. Abbaa warraa koo akkana jedha, yeroo lamaa na hiikee, yeroo sadaffaa message naa barreessee, message san inni kenne narraa bu'aa jettee gaafatte. Yeroo lama na hiikee, yeroo sadaffaa message naa barreessee jettee gaafatte. Ni keenya agartaniitiin xalayaan, yoo inni xalayaan katabeetiin xalayaan sun yaqiina isarraa ta'uun beekamtee, isarraa ta'uu beektee gartee yaqiinan isarraa taate ni hiikama jechuu garte. Gaaffiitti aanu. Garuu waan nu hubachuu qabnu, hiikkaan kuni, xalaaqi kuni yeroo tokko moo yeroo gara garaa? Yoo wajjuma agartanii afaaniinillee si hiike jee xalayaallee katabee gartaniitiin ka jedhu taa xalaaqi argitanii yeroo san xalaaqe gartee kaan katabaan kaan afaaniin agartee mirkaneessuuf godhe. Yoo ammoo yeroo gara garaa taate, yeroo bakka bakkatti kataatu taate, xalaaqa gara garaa jedhamee agartaniitiin hin ilaalama. Laakiin yeroo ammaa inni xalaaqe sanuu yoo kasan taatu taate akkas hin ilaala. Sun agartaniitiin maal ahwaala agartaniitiin warratu beeka jechuudha. Almuhim, xalayaan argitanii xalayaa katabee fi si hiike jedhee isin xalayaa san dubbifte yookaan namaan itti ergee namni dubbiseef hin hiikama jechuudha. Hiikame jechuudha. Obboleettiin teenya takka ammoo waan jettee, waan tokko hin godhu jedhee kakadhee ammoo deebi'ee godhee, ammas hin godhu jedhee yoo kakadhe deebi'eetuma godhaa, maaltu narra jira jetti. Kaffaaratu irra jira. Namni qara agartanii kakuu isaa tiisuu barbaachisa. Rabbiin guddaan agartaniitiin "واحفظوا أيمانكم" jedhe, kakuu keessan tiksaa jedhe. Namni homaa argette kakachuun barbaachisu, waan hin hubatinitti kakatuun barbaachisu, kakuu isaa tiisuu qaba. Kakuun agartee jabduudha. Kakuun agartanii waan jabduu, waan agartee homaa arganitti kakatanii miti. Garuu namichi waan khayrii tokkoon godhu yoo jedhee kakate, wanni isaa irra jira argitaniitiin maal, kaffaaraa baasee argitanii khayrii san hojjetutu isaa irra jira jechuudha. Wanni sun ka khayrii taatu taate. Kanaafuu kaffaaraa baasuu qabanii jechuudha. Maashaallah, obboleettiin teenya takka ammoo waan jette, meeshaa shiishaa ittiin dhuganii dhiqnee ummataaf dhiyeessinaa, gaafa keessummaa fa isaan bira dhuftu wanni ummataaf nuti dhiyeessinu waan kana, mallaqa nuu kafalanii, mallaqa kana keessaa yoo masjiidaaf sadaqanne akkamii jettee gaafatte. Rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'aalaa gartaniitiin himmaan "وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان" jedhe jechuudha. Waan khayrii irratti qarqaarsa walii ta'a yookiin wal qarqaaraa, wal bira dhaabadhaa, gurmuu walii ta'a. Ijaarsa walii taa'e waan ammoo Rabbiin hin jaalanne yookiin waan maasiyaa waan yookiin dilii waan cubbuu keessatti ammoo waliin qarqaarinaa jedhan jechuudha. Agartanii tiniin shiishaa kana ulamaan haraamummaa isaa dubbatanii jiran jechuudha. Waan ulamaan haraamummaa isaanii dubbatan namaa dhiyeessuun yookiin nama mijjeessuun yookiin agartanii waan namaa jechuun hin barbaachisu jechuudha, diliitti argatan. Kanaafuu agartanii hojii bakka akkanaa kana jijjiirachuu qabanii yookiin agartanii dhiisuu qaban yookiin jijjiirachuu qaban malee waan kana agartanii maal gochaan qaban jechuudha. Akkuma hadiisa keessatti sababaa farsootii fi khamriitii fi nama 10tu abaaramee jiran, agartanii nama 10tu abaaramee jiran. 10n kun agartanii ka dhugu, ka obaasu, ka kennu hedduu agartee hadiisni laakka'e jechuudha warra 10. Kanaafuu agartanii maal waan haraamaa irratti qarqaarsa walii ta'uu hin qabnu. Bakka akkanaa kana dalagaa akkanaa dalagaa agartanii cubbuun nama geessisu yookiin qarqaarsa cubbuu jedhamtee laalamtu jijjiirachuu qabna. Argatanii Rabbiin kadhannee akka Rabbiin agartee bakka bareedduu nu baasu, yoo nu niyyaa tollee Rabbiin kadhanne Rabbiin nu qarqaaraa nu baasa jechuu. Wabillaahi tawfiiq. Maashaallah, hordoftoota Oromoo Muslim Miidiyaa gara peejii Facebook keenyaatiin kan hordofuu jirtan, akkasuma karaa chaayinaala yuutuubii keenyaatiin kan hordofuu jirtan, chaayinaala yuutuubii keenyaa subscribe nuuf gochuu hin dagatinaa isiniin jenna. Akka itti aanu immoo ergaa kana hawaasa keenya keessa gaafiin akkana namoota hedduu biratti waan ka'uuf ergaa kana share waliin godhuudhaanii akka hawaasa keenya bal'aa biraan geettanii isiniin jenna. Gaafii itti aanu obboleessi keenya tokko waan jedhee, bishaan qal'aan namarraa bahu yoo uffata keenya kan jalaa tuqu ta'e najisa moo akkamii jedhee gaafate. Alhamdulillah. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Kana gaaf tokko asiin dura dubbannee jirra, bishaan kun najisa moo najisaa miti. Ammallee yoo inni namatti argame maaltu nama qabata yookiin maal ta'uu mallee kana keessatti dubbannee akkuma najisooma isaa dubbannee. Idan bishaan qal'aan namarraa bahu kun yookaan madhiidha yookaan wadyiidha jechuun, madhii ka jedhamu kanas hiinee dabarree jedha jechuun. Madhiin kun yoo namarraa baheetiin jedhe ka fedhii hojjaa agartanii waan fedhii qaamaa namni qaabate yookiin yaade yookiin agartaniitiin ajnabitti dhiyaate yookiin wal qabate kana agartee namarraa bahaa fa'a jechuudha. Yeroo kana agartanii bishaan kun agartanii najisa jedhan, ulamaan najisooma isaa itti walii galanii jiran jechuudha. Kanaafuu yoo inni wayaa agartiitiin qaamaa tuqee yookiin qaama tuqee yookiin wayaa tuqee hin dhiin'a jechuudha, bakka san hin dhiin'ee akkasitti wudu'annee gartaniitiin salaanna jechuudha. Wudu'a cabsa malee isaa jecha qaaman dhiqatanii hin wadda'atan malee, yoo ibaadaa wudu'aa hajamtutti ka agartanii kaanu ibaadaa wudu'a hajamtutti wudu'atti hajamtu akka salaataa kanatti gartanii wadda'annaafi jechuudha, gartanii ammoo inni najisaa ofirraa dhiira jechuudha. Maasha Allah, gaafiin itti aanu waan jedhu, waan jettu obboleettiin teenya takka, abbaan manaa kiyya social media hin fayyadamin naan jedhee, ka akka yuutuubii, akka feesbuukii, waatsaappii jechuudha. Waan kanneen feesbuuka hin fayyadamin naan jedhee, inni ofii ka fayyadamu, ani immoo ittiin baradhaa, waan haraamaa yoo laale ana qofatu qabrii galaa, waan kanarratti waan faayidaa naa qabu irratti abbaa warraa kiyyaaf ajajamuu yoo dide Rabbiin na qabaa, akkam ta'a, akkam gochuu qaba jechuudha. Abbaa warraatii ajajamuun dubartii irratti waajiba. Abbaa warraatii ajajamuun dubartii irratti waajiba. Dhuguma yoo kan inni quba hin qabne, kan inni ittiin jaalatin bira dabartee isiin cubbuu hojjatte isitu ittiin qabama. Laakiin ammoo isitu itti qabama jedhee dhiisuun qabu, abbaa warraa irratti illee haadha manaa tiisuun agartaniitiin imma gaafii yookiin eenyummaa argitanii itti gaafatamummaan isa gubbaa jirti jechuudha. Maal jennaan, Rabbiin guddaan hojje, yaa ayyuha alladhiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaraa jedhe. Yaa warra Rabbitti amantan, lubbuu keessan ibiddarraa eega. Lubbuu warra keessanillee ibiddarraa eega. Warra isaa akkamitti ibiddarraa eega? Bil'amri bilma'ruuf, ma'ruufatti isaan ajajuun yookiin ma'ruufatti isaan yaamuun, munkararraa isaan dhoogguudhaan agartee warra isaa ibiddarraa dhooggaa jechuudha. Waajibatti ajajee agartaniitiin waan Rabbi jaalatu ajajee waan Rabbi hin jaalanne irraa dhoowwuudhaan warra isaa ibiddarraa dhoogga jechuudha. Dan dhiirsi yookiin abbaa warraa. Ka agartanii waan kanan fayyadamin jedhuuf, waan kana keessa fitnaa hedduutu jira, dhiba hedduutu jira. Argatanii nama Rabbi irraa tiise malee hundi hin tiifamu jechuudhaaf, dallaha kana kaa'uuf yookiin girdoo dura kaa'uuf haadha warraa agartaniitiin hin dhoowwe jechuudha. Idan haati warraa gartaniitiin abbaa warraatii ajajamuu qabdi. Yoo inni waan maasiyaa hojjedhu jedheen qofa ajajamuuf hin qabdu. Waajiba Rabbii dhiisi yoo inni jedheen gartanii ajajamuuf hin qabu. Cubbuu hojjedhu yoo inni jedheen ajajamuuf hin qabdu. Waan san dabarte cufa keessatti ajajamuu qabdu. Maal jennaan, إذا صلت المرأة خمسها, shanan isii yoo salaatte, وصامت شهرها, ji'a isii ka Ramadaana ofirraa soomte, وأطاعت زوجها, dhiirsa isii dubbii isaa dhageette, وحصنت فرجها, qaama isii gartaniitiniin ka ulfinnaa ka gartaniitiniin maal tiifatte, haraama irraas tiifatteetiniin jette, balbala jannataa ta feeteen seenii je'aniin jechuu, balbala jannataa ta feeteen seenii. Idan kana keessatti balbala jannataa ta feeteen seenii jechuu kana, wanni isiin argatteen tokko gartee amrii dhiirsaa ee jechuudha, amrii abbaa warraa ee jechuudha. Kanaafuu isiin abbaa warraa irraa hayyam awwaan sharxii waan kana malee hin fayyadamu, waan akka Quraanaa, waan faayidaa kiyya ka duniyaatiif ka akhiraa, ka sharriin keessa hin jirre malee hin fayyadamu jettee amansiiftee, hayyamaan sharxii kanaan irraa fudhachuu dandeetti malee, hayyama isaa cabsitee agartee hojjechuun maasiyaa biraa nama naqaa yookiin nama seensisa jechuu. وفقكم الله, rabbii isin haa waffaqu insha Allah. Isinillee warra agartaniitiin maal abbaa warraa sodaa Rabbiitiif jecha, dubbii Rabbii fudhatuutiif jecha abbaa warraatii ajajamu Rabbiin agartee isin haa godhu. Abbootii warraallee Rabbiin warra agartanii dubartii keessan Rabbiin sodaatu, kan agartanii isii jeeqee, isii dhiphisee, balbala itti cufee, rakkoon agartanii rakkoo biraa nama uumti, akkas warra godhu san Rabbiin agartanii nun hin godhini yookiin nun tochini. Kanaafuu agartanii namni cufti agartanii akkasitti walii ilaalee, waan argatanii Rabbi sodaatee, kaloo Rabbii keessatti wal tiisuu fi waliin jiraachuu, walii dhagahuu, walii ilaaluu barbaachisa jechuu. بالله التوفيق. Maasha Allah, obboleettiin teenya takka waan jettee, qabeenya kiyya osoo abbaa manaa kiyya hin mirachiisin haadha abbaa kiyya yoo gargaare maaltu narra jiraa jettee gaafatte. Insha Allah, kun deebii irraa dhumaa goona. Maal jennaan, waqtiin salaataa gahee jira. Haati manaa qabeenya isii qulqulluu hayyamaan malee warra isiitiin qarqaaruu dandeetti, abbaa isii faa haadha isii faa qarqaaruu dandeetti. Eeni, dandeetti. Maaliif jennaan, dubbiin khilaafa qabdi, laakiin ammoo dubbiin irra raajihaa ka irra agartaniitiin maal daliila qabu ka irra fudhatamu, qarqaaruu ni dandeetti. Adillaa hedduutu itti jira. Tokkoffaa, agartaniitiin Sayyidaa Maymuunaan, haati mana Rasuulaa, ummal mu'miniin, garbittii isii yookiin agartaniitiin maal wanni isii balchoomsitee agartee bilisa goote. Gaafa marraan isii gahee Rasuulli gartanii mana isii gad dhufan, an beeytaa balchoomsee, garbittii balchoomse, garbittii tiyya akkasii baluun balchoomsee jette, gartanii bilisa godhe jettee Nabi Muhammad itti himte. Maa iznii kiyya malee gooten jenneen Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم. Bareeda, garteetiin maa yoo silaa warra keetii agartaniitiin maa sadaqattee warra keetii kenniti, silaa sawaabni irra sii jira jedhaniin. Kanaafuu hin dandeetu. Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم gaa guyyaa Iid Alfixrii Bilaalii waliin agartaniitiin masjida dubartii seenanii jechuun gara dubartiitti seenanii, dubartiin agartaniitiin maal Rabbi sodaadha, irra guddaa warra ibiddaa agartaniitiin gaafa agartanii Rabbiin nageessee nagarsiisee isin ta'uu arge, kanaafuu sadaqadhaa, lubbuu keessan ibiddarraa bitaa jennaan, dubartiin tun warqii gurraa, ziqaya gurraa baafattee, harkaa baafattee, akkasitti ofirraa sadaqatan jechuudha. Sun cufti agartee izni abbaa warraa hin barbaanne jechuudha. Kun haqqi isiiti. Kanaafuu agartanii adillaa yookiin daliilli gadi hin dhiyaatu jechuudha. Agartaniitiin dubartiin sadaqatu hin dandeetti, horii isii khaalisa isii ka abbaan warraa keessaa qooda hin qabne sadaqachuu iznii isaatiin malee warra isii qarqaaruu ni dandeetti. من باب أولى haadha abbaan agartanii yoo isaan fa'a muhtaaja, warra agartanii isii harka eeggatu taate. Warra keessatti haadha abbaa warraa kun gargarii godhama. Warra qabeenya qabu jira, warra isitti hin ajamne jira. Yoo agartee birri ihsaan argatanii haadha abbaa tola oola jechamaaf waa ergiteef malee. Qabeenya isiitti hin hajamne jira jechuudha. Warra ammoo wannummaan isaan jiraataniyyuu qarqaarsa isiin gootuun kana qarqaarsa kana gartanii irraa tursuu hin qabdu, abbaa warraa itti gaafadhaallee hin qabdu jechuudha, gartanii itti isirratti waajiban qarqaaruu qabdi jechuudha gartanii. Yoo ammoo isaan warra agartanii haajaa itti hin qabne ammoo yoo kenniteefi ihsaanumaa jedhanillee inuma dandeetti, garuu ammoo yoo mari'atteen irra bareeda. Jiruu walii tiisuuf argatanii, haqa walii tiisuuf yookiin agartanii miizaana walii tiisuuf, khaaxira isaa dhiquuf, agartanii onnee isaa qulqulleessuuf, akka inni akka badatti hin fudhanne, warra keenya waan akkanaa ergaa na eeggatanii agartaniitiin yookiin tola itti ooluu qaba jettee itti himuu qabdi. Laakiin waajibaa miti jechuun, waajibaa miti, itti himuu qabdi. Garuu alaa kulli haal ulamaani warri hin ta'u jedhus hin jira. Warri inumaa sulusa malee akka maalikiyyaa afaan agartaniitiin wanni isiin sadaqatuu dandeettu horii isii agartaniitiin maal sulusa waan hin dabriniin malee achi ol dabre sadaqatuu hin dandeettu, warraan qarqaaruu hin qabdu warri jedhis ni jira. Warri mutlaqan inumaa iyyuu qarqaaruu hin qabdu iznii isaatiin malee jedhitu jira. Sun khilaafni hedduu jira. Laakiin dubbiin irra raajihaa, kun Imam Nawawi illee rajahan, agartee adillaalleen itti jirtu, jumhuurri ulamaa illee jedhe, haadha abbaa isiitiif, warra isii, amwaala isii, walumaa galatti qabeenya isii warra isiitiin qarqaaru yookiin sadaqatuu keessatti wanni isiin hayyama gaafattu waajibni isii irra hin jiru jechuudha. Kanaafuu yoo ammoo gartaniitiin itti himte rakkoon qabu, wamatu tola malee, wamatu midhaaga malee wanni hammaataa hin jiru. Akkana jechuun billahi tawfiiq wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad. Haga torbaanitti walitti deebinu nagahan nu jiraadha. Rabbi warra waan dhaga'een fayyadamu nu haa godhu. Wabillahi tawfiiq walhamdulillahi rabbil aalamiin. Maashaallah, ustaaza keenya, sheeka keenya guddaa, rabbiin umurii isaanii keessa barakaa nu haa kaa'u jenna. Fataawaa har'aaf qabannee dhihaanne kanumaan xumurree jirra. Warroonni gaafiin keessan isiniif hin deebi'in obsaan nu eeggattanii, warroonni gaafachuu feetan immoo gara WhatsAppii keenyaatiin gaafii keessan bifa qulqullina qabuun record godhaa ergaa isiniin jenna. Peejii keenya Oromoo Muslim Media like, follow nu godha. YouTube keenya ammoo, chaanaala YouTube keenya Oromoo Muslim Media jedhu immoo subscribe nu godhaa isiniin jenna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Masha Allah.